تقبل الله منا ومنكم عيد المبارك علينا وعليكم تقبل الله منا ومنكم عيد. Egaa kabajamtootaa fi jaalatamtootaa fi daawwattoota Huuseen Vaayini, baga ayyaana Iid Alfitrii waggaa 1442tiin ittiin isin ga'e jechaa, har'a sagantaalee garaagaraa, sagantaalee diraamaa fi gaaffii fi deebii fi sagantaalee garaagaraa isiniif qabannee live isiniif dabarsuudhaaf if qopheessaa jirra. Hanqaadhuma sagantaa teenyaatti nu wajjin turtii gaarii isiniin jenna. Warra baranaa kan bare egeree nu haa godhuu isiniin jenna. Iid Mubaarak. تقبل الله منا ومنكم عيد المبارك علينا وعليكم تقبل الله منا ومنكم عيد. Ayyee, mudannoo soomaan keessa nu jirtanii daanfanii gadda. Mudannoo soomana sana mudannee nama jettee waa hedduudha. Garuu qishoo yeroo ammaa kana irratti haasa'uudhaaf na rakkisa. Ati waa baay'ee beekta. Egaa soomana moo taraawwii irra beeka? Isaan lachuutu tokko waliin jedhu, isaan lachuutu isaan Jechuun kaa soomana moo taraawwii irra fedhe. Gama tokkotti taraawiinis so'aaba, soomannis ajrii rabbi jiru so'aaba, soomana soomanee taraawiis dhaabbadhee salaata sana isaan hundinuu waliin deemanii jechuudha baay'ate lachuutu waluma qixa yaa'anii. Taraawwii moo soomana irra dadhabde? Taraawii soomana taraawii. Taraawwii soomanni nama dadhabsiisuu qaba gaabbee laafilee guddaa jirami. Jechuun isa sana buna akka waan daabboo fi aananii kana nyaate iddoo irra rakkisu guyyaa. Taraawwii. Taraawii dhaabbinaan hedduudha. Soomana. الله منا ومنكم عيد المبارك علينا وعليكم تقبل الله منا ومنكم عيد. Deebii si gaafanna nu fayyadamaadha. Hayyee, homaa rakkoon qabu. Hayyee, mudannoo soomana keessa nu beektan. Mudannoo waa'ee mudannoo jiru ilaalchisee tabara dheengaddaati hojii yoo wal qabachiise malee tabara naa hin qabu. Guyyaan akka guyyaa jechuun ayyaana Idil Fitrii kanatti guyyaan akka guyyaa kana gammadanii jirta. Hin jiru, guyyaan akka Idil Fitrii hin jiru. Innummaanuu guyyaa kabajamaa amata keessaa guyyaa Rabbiin nu qoodi waan ta'eef guyyaan akkanaa fi guyyaan akkana gammachuudha. Hayyee, soomanni dhumuu kanaaf. Soomanni dhumuu kanaaf kanneen gadda garuu kana jechuudha. Maaliif jette, gammachuun akka soomana keessaa tun hin jirtu na fakkaatti. Garuu Rabbiin gammachuu akka soomana keessaatii fi jaalala akka soomana keessaa kana Rabbiin waliin nu hafuuf hunda malee garuu ani hedduu natti hin tolu soomanni dhumuu. Hayyee, silaa guyyaa ayyaana kana silaa gammachiisanii biyya kana biyya kabajuu beekaa biyya kamitti? Guyyaa ayyaana kana silaa osoo niitiin niitii qabaadhe niitii biyyaa wajji garuu yoon taa'e dasuma ja'a, maatii biyyaa wajjin illee akkasuma. Hayyee, soomanni silaa 30 dabre. Soomanni kun osoo 30 dabre gaa nin taane malee gaa garuu anumatti tola. Silaa dabre. Silaa dabre akkan doorkaadhaa miti akka adiijaatti akka shari'aa keenyaatti bakka 30uma. Hayyee, ammaa gaaffii dhumaa irratti garee Hussein Baay'ee dhaamsa. Bakka akka saanaana kana akka inni jajjabaatu nawwa bakka hedduu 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 galatoomaan jaa bakka. Mudannoo soomana kana keessatti mudatte tan inni gaanfannanii qabda. Ni qaba. Hayyee. Takkaan qaba. Kan kun barattoota beektaa. Sumaanii ishaayii salaatee numaratan Hayyee. yaadanii taraawii leelii ta'ee salaatanii jenna. Hatee miti. Akkam booda yaa shanitti afaa kan turan tolfadhee masgiida namni jira dhaqe. Sooma shanis. Yooma shanitti du'ee baaka'ee ni gaafata. Hayyee, iida moo soomana irra feeta? Ana. Iida moo soomana irra feeta? Lachitu ni fedha. Taraawwiidha moo soomana irra dadhabdaa? Iidarra moo? Iida moo soomana irra feetaa? Kallachuun maal fedha? Yeroo taraawwii keessatti. Iida sana silaa isa kabajuu fedha. Ana. Silaa. Silaa si filachiisanii biyya tamitti eenyu bira kabajuu feeta? Biyya namni bakkaan naannoo Amaaritti heddummaatu warra amantii kiristaanaatti heddummaatu. Maaliif? Waan amantii isaan agarsiisuu barbaadu jecha. Galata. Haaya, soomana moo iidarra feeta? Asirratti ani osootiin hin soomanne iida jaalachuunis hin taatu beeka. Ana akka kiyyatti nama gartee yoo rabbiin taate soomana jaalatee soomana soomaneetu iidallee salaatuu danda'a. Akkasi guyyaa gammachuu guyyaa ijaa sanillee harkachuu danda'a jechuudha. Akka isa jaalattu hin qabdu jechuudha. An isaan kana lachuu addaan baasuu hin danda'u inni sun jedha. Soomana moo taraawiitu si dadhabsiisa? Ana asirratti jarri kun lachuutu na dadhe maaliif seeta muslimni hanqa duniyaarra hanqa jannata seenutti jechuudha hafuuraan baafatu jedhe rasuulli alayhi salaatu wassalaam. Kanaafuu ani hin dadhabe jee jara kana kan hin qomadhu tokkollee hin qabu maali kheyrii tiyya carraaqqachuudhaaf jajjabaachuun qaba malee hin qabu irratti caalaa jajjabaachuun qaba malee hin dadhabe jee soomana yookaan kan hin qomadhu jechuudha tokkollee hin qabu jechuudha. علينا وعليكم. تقبل الله منا ومنكم عيد مبارك علينا وعليكم تقبل الله منا ومنكم عيد مبارك علينا وعليكم. تقبل الله منا ومنكم عيد المبارك علينا وعليكم تقبل الله منا ومنكم عيد.